Bismillaah, Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Hawaasa keenna qaalii biyyaa fi alatti argamtu. Nageenna Rabbii si bira haa jiraatu jechaa Allahu Akbar, Allahu Akbar falillaahi alhamdu. Rabbii waggaa guutuu guyyaa kurnan kabajamaa guyyaan isatti qixxaahu hin jirre kanatti hiriyyaan kee hedduu ka waggaa tare addunyarra jiru har'a lafa jala jira. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin jedhi. Rasuula keennatu salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi guyyaa kabajamaa kanarraa dubbatanii guyyaan har'aa guyyaa kamsaa kuni takka jedhee jalqaba. Maa min ayyaamin al'amalu saalihu fiiha ahabbu ila Allahi min haadhihi al-ayyaam. Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam akkana jedhan. Dalagaan khayrii tamiyyuu, dalagaan gaariin Rabbi jaalatu tamiyyuu ta guyyaa kanatti qixxooytu hin jirtu jedhan guyyaa kurnan Dhulhijjaa kana. Sahaabaan radiyallahu anhum wa ardaah qaaluu yaa Rasuulallahi walal jihaadu fi sabiilillaah. Yaa Rasuula Rabbiiti hoo jihaada deemuunillee lubbuu ufii wareeganii jihaada deemuunillee guyyaa kanatti hin qixxooytu jennaanin Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maal jedhaniin qaal walal jihaadu fi sabiilillaah illaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarji' min dhaalika min shay. Namticha lubbuu ufiitiillee jihaada bahee duniyaa waan qabu guutuu fudhatee biyyaa bahee ufiillee jihaada keessatti lubbuun isaa wareegamtee qabeenyi isaa guutuunillee bakka jihaadaa sanitti dhabame yoo taate malee dalagammaan namni dalagu tamiyyuu guyyaa kurnan kanatti hin qixxooytu jedhan. Yaa nama Rabbi umrii si kaahee guyyaa kana dhaqqabatte kunoo takka jennee har'a jalqabne boriin lama iftaaniin sadi jennee guyyaa kurnan kana itti fufna. Guyyaan kana keessa khayriin addunyaa sin dabrin. Alayka biqiraa'ati alqur'aan, qur'aana qara'uu heddummeessi, zikrii Rabbii heddummeessi, sadaqaa heddummeessi, halkan dhaabachuu heddummeessi. Wallaahi dalagaan guyyaa kana keessa dalagan dalagaan isitti fakkaattu hin jirtu. Rasuulli keenna bira taranii jihaada deemuun guyyaa kanatti hin qixxaahu jedhan. Jihaadummaan Rasuulli keenna salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi dalagaa guyyoota kana keessatti dalaganitti hin qixxaahu jedhan suni maa inni beeyta? La ghadwatun fi sabiilillaahi aw rawha khayrun min addunyaa wa maa fiiha jedhan Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam. Ganama baateetiniin yoo karaa Rabbiirra yoo ka buutu taate. Saafaya baatee karaa Rabbii keessa jihaada yoo ka buutu taate, wallaahi waan addunyaan kuni keessa jiruufi waan addunyaa kana keessa jiru guutuu taraa jedhan. Jihaannuu sadarkaan isaa hagana. Waan jihaadaa kana irratti Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam maal jedhan? Tadammana Allah. Tadammana Allahu liman kharaja fi sabiilihi laa yukhrijuhu illaa jihaadun fi sabiili wa iimaanun bii wa tasdiiqun birusulii fahuwa daaminun alayya an adkhulahu aljannah. Allahu akbar, Allahu akbar. Rasuulli akkana jedhan: nama Rabbii jedhee gadi bahe jihaada sadarkaa hagana gahu qabu kana guyyaan kurnan kuni khayriin isa keessa dalagan jihaada kana tarte. Nama Rabbii jedhee jihaada deeme Rabbitti waan amaneef, Rasuula isaa waan dhugo'oomseef, fahuwa daaminun alayya an adkhulahu aljanna, nama saniif ani uf qabeetiniin jira jannata seenuu jedhan. Damaana jechuun maa inni beeytanii? Meeshaa tokko amma suuqa dhayxee yoo bitte, meeshaan kuni waggaa tokkotti, waggaa lamatti yoo ka bahu taate waastinnaa jedhan san qabaa yoo jetteen hin qabaa isa jedhan san. Waan yeroo jedhan sanii asitti meeshaan kuni waa tahe taanaaniin abbaa suuqa irraa bitte sanitti deebifta. Namni jihaada Rabbii jedhee baheetiniin jedhe akkasitti jannata seenuu Rabbi irraa waastinnaa qaba. Jihaada sadarkaa hagana gahu qabu kana khayriin guyyoota kurnan kana keessa dalagan jihaada akkanaa kana tarti waan taateef fa'alayka bidhikrillaah wa tilaawati alqur'aan wassadaqa wa qiyaam alleyl wa silati rahim. Kuni amaanaa sitti haa tahu obboleessa kiyya. Bakka jirtanitti Rabbi umrii isin haa dheeressu. Namni ammootu Rabbi sii laaffisee qabeenya Rabbi sitti kennee udhiyyaa qaluu heddu kalaas guyyaa har'aa kanarraa qabee kotteellee ufirraa hin murin, mataallee hin gabaabsin, akkasitti taa'i labbeeyka jedhi. Labbeeyka Allahumma labbeeyk, labbeeyka laa shariika laka labbeeyk, innal hamda wanni'mata laka wal mulk laa shariika lak. Allahu akbar. Guyyaan guyyaa akkanaati. Guyyoota kabajaa qabu. Guyyoota Rabbi Qur'aana keessatti wal fajri wa layaalin ashri jedheetiin hin dubbate waan taateef yaa Rabbi nu milkeessi. Xiqqaa guddaa kenna guyyoota kana keessa yaa Rabbi nu milkeessi. Kennitee nurraa hin fudhatini, kabajjee nun xiqqeessini, ol fuutee gadi nun deebisiniiti nama guyyoota kana keessa milkaahu yaa Rabbi nu godhi isiniin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahumma labbayk. Labbayka laa shariika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk laa shariika lak. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah labbayk Allahumma labbayk labbayk laa shariika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk laa shariika lak. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah tabaarakallah.